Asham harka fuune kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii kennaa jirtu isiniin jechaa har'a civic and moral education kenna chapter 2 part 4 dha walitti deebinee jirra. Akkuma yeroo darbe waliif himne yeroo itti aanu partii afraffaa kenna topic John Stuart Mill or quality over quantity kan jedhuun walitti deebina waliin jennee jirra. Akkuma san topic kanaan dhufnee walitti deebinee jirra. Galata Rabbii jecha topic kana kan waliin eegallu ta'a jechuudha. Kanaaf quality over quantity kun it is the third types of utilitarianism normative ethics dha. Yeroo darbe chapter 2 yeroo eegallu gosa ethics sadii isin jedhe normative ethics, meta ethics and applied ethics isin jedhe yookiin bakka gurguddoo lamatti qooduu dandeenya isin jedhe normative ethics and non normative ethics dha. Non normative ethics ethics lama of jala qaba, applied ethics fi meta ethics yookiin immoo virtue ethics of jala qaba isin jedhe. Normative ethics immoo gosoota xixiqqoolee afur of jala qaba isin jedhe. Afran san keessaa immoo inni sadaffaarratti argama utilitarianism dha. Akkasumas utilitarianism kunillee bakka gurguddoo afuritti qoodama jennee waliin barannee dabarsinee jirra. Bakka gurguddoon afranitti qoodamu sun tokkoffaa classical utilitarianism or consequentialist utilitarianism jedhama. Inni lammaffaan immoo ka philosophera Jeremy Bentham discovered ta'e quantity over quality utilitarianism jedhama. Inni sadaffaan immoo kanarraa kana kan philosopher John Stuart Mill argame kan maqaan isaa quality over quantity jedhu faallaa Jeremy Bentham kan argame sanii faallaa type lammaffaati. Quality over quantity kan jedhudha jechuudha. Inni afraffaan gara gadiitti act and rule utilitarianism kan jedhu kan waliin barru ta'a. Kanaaf hardhaaf gosa sadaffaa utilitarianism kan John Stuart Mill argame kan maqaan isaa quality over quantity jedhu kana kan waliin barru ta'a jechaadha. Kanaaf John Stuart Mill kun namuma Jeremy Bentham sanirraa barate isarraa milkaa'e ta'e inni suni quality irratti osoo hin taane quantity irratti xiyyeeffatuu qabna. Baay'ina irratti happiness san baay'ina irratti xiyyeeffatuu qabna jedhe Jeremy Bentham. Happiness nuti irratti xiyyeeffannu suni baay'ina isii ta'uu qabdi malee qulqullummaa isii takkaa'u quality isii ta'uu hin qabdu jedha. Quality ilaallu baay'ina happiness actioniin tokko kenne laallee yoo actioniin sun happiness hedduu kan nuu kennu ta'e quantity isaa hedduu kan ta'u taate quality isaa waan fedhellee haa ta'u wanti sun utilitarianism jedhama. Utility inni kenne quantity isaa hedduu yoo ta'e qualities dhabe quantity irratti xiyyeeffanna waan ta'eef if the number of the utility which produced by a certain action for a greatest number is high or many, then that action is considered as right according to the what? Jeremy Bentham or quantity over quality utilitarianism. But according to John Stuart Mill, the reverse of the Jeremy Bentham or the reverse of quantity over quality. Because the John Stuart Mill said quality over quantity. As keessatti John Stuart Mill maal jedhe nuti amma baay'ina happiness actionin sun maddisiisoo son taane quality happiness inni maddisiisee sallalla baay'ina laallu greatest number idhaaf happiness quality qabdu wayyo kan oomishamtuuf taate gochi tokko namoota hedduuf greatest number idhaaf greatest happiness son taane qualified happiness yookaan greatest number idhaaf kennu taate wanti sun actionin sun right jedhama. Akka quality over quantity utilitarianism takkaa'u akka John Stuart Mill jedhetti jechuudha. Kanaafuu inni kun Jeremy Bentham irraa kan barate ta'e John Stuart kun maal sort godhe takkaa'u maal argate to distinguish happiness from what? Mere sensual pleasure. Mere sensual pleasure means from the only what? The general pleasure. Pleasure waligala kan mira qaama miraa hunda keenyan maddan takkaa'u gammachuu waligala kan mira keessoo kennan maddan san hundarraa adda godhe happiness. Happiness in pleasure maqaama miraa kenna hunda maddan san osoo hin taane sanirraa adda jedhe. Kana jechuun quality qabdi jechuudha. Happiness is the qualified pleasure which is different from what? Mere sensual pleasure or mere general pleasure which is what?
which is investigated by our what sense organs like eye, nose, hand or skin etc. kanneen qaamota miiraa kana maddan irraa adda pleasure qualified taatedha jedhe happiness in John Stuart Mill. Maaliif kaayyoon isaa xiyyeeffannaan isaa quality over quantity waan jedheef jechuudha. His theory is what? His theory is considered as idiomonistic utilitarianism. So, in a short, the other name of John Stuart Mill utilitarianism or quality over quantity utilitarianism is considered as what? Idiomonistic utilitarianism. According to the Greek, the word idiomonistic means the qualified happiness, or in a short, happiness. Happiness takkaa'u mootu qualified happiness ida. Idiomonistic jechuun akka warra Greekit. Sababa san irraa ka'e quality over quantity utilitarianism takkaa'u gosti utilitarianism kan sadaffaa kan John Stuart Millin argame kun maqaan isaa maal jedhama? Idiomonistic utilitarianism jedhama. Kanaafuu firoomsa irratti isin gaafachuu mala maqaa kanas akka hin daganne isiniin jechuu barbaadetti yoo barbaade firoomsi gama A jalatti idiomonistic kaa'ee takkaa'u idiomoniyaa kaa'ee gama B jalatti happiness yoo kaa'e happiness taate jechuudha. Akkasitti isin dagatina. So he defines happiness in terms of what? Certain types of higher order pleasures such as what? Intellectual, aesthetic, social enjoyments as well as minimal suffering. Kanaafuu inni happiness kana akkana jedhee ibse. Sensual pleasure irraa gizee adda baasu happiness tana akkam jedhee ibse. John Stuart Mill kun akkam jedhee ibse. Happiness kun in a certain types of higher order pleasure takkaa'u gammachuu olii takkaa'u gammachuu sadarkaa isaanii ol aanoo tahan jedhee ibse. Maal fa'aan happiness kana sadarkaa olaanaa irra kaa'ee takkaa'u higher order pleasure irra maal fa'aan kaa'ee intellectual irratti hundaa'uudhaan qindoomina takkaa'u mootu si'aayina isiin sammuu namaatiif kennitu irratti hundaa'uudhaan aesthetic miidhagina happiness sun namaa kennu irratti hundaa'uudhaan takkaa'u miidhagina happiness sun qabu irratti hundaa'uudhaan happiness bifa qabaa yoo kan jettan taate imaginary aesthetic beauty qabaa jechuudha. Imaginary kallattiinis mul'atu baatu akkasumas social enjoyment isa akkasumas hawaa harkisiinsa gammachuun sun hawaasa harkisu. Hangam hawaasni sun itti bashannan hangam hawaasni sun itti gammada waan jettu irratti hundaa'uudhaan akkasumas as well as minimal suffering happiness sun immoo miidhaan inni fidu takkaa'u dhiibban inni fidu disadvantage inni qabu xiqqaa ta'u waliin minimal suffering takkaa'u minimal harmii qabaachuu fi kanneen kan fakkaatan irratti hundaa'ee happiness qoode jechuudha. So the quality of the happiness is determined based on the intellectual, aesthetic, social enjoyments as well as minimal suffering of it, according to what? John Stuart Mill. So the happiness is categorized or determined as a qualified happiness or sensual pleasure based on those four what types of higher order pleasures such as aesthetic, social enjoyments, minimal suffering and intellectual jechuudha. Kana dagachuu hin qabdanii. There are two types of pleasures according to what? John Stuart Mill. Akka John Stuart Millitti pleasure kana bakka gurguddoo lamatti qoode. Bakka gurguddoo lamaan inni itti qoode sensual pleasure fi happiness dha. Takka ummatu idiomonistic happiness fi akkasumas immoo sensual pleasure yookaan qualified happiness fi sensual pleasure or general pleasure jedhee bakka gurguddoo lamatti qoode. Kana jechuun maqaa biraatiin immoo the lower or elementary happiness, which is include eating, drinking, sexuality, resting, sensuous titillations, and the higher happiness, which include high culture, scientific knowledge, intellectuality, creativity. Jedhee bakka gurguddoo lamatti qoodee salphumatti pleasure kana bakka gurguddoo lamatti qoodee jechuudha. John Stuart Mill bakka gurguddoo lamaanitti qoode happiness sadarkaa gadiirra takkaa'u sadarkaa elementary irra jiran kanneen akka nyaachuu, dhuguu, saalqunnamtii raawwatu, boqonnaa fi akkasumas sensuous titillation jechuun miira waan tokkotti gammaduu takkaa'u mootu miira waan tokko fedhuu fi kanneen kana fakkaatan takkaa'u miira ofii gammachiisuuf kanneen kana fakkaatan warroota
gammachuu sadarkaa gadaanurraa takka'u gammachuu sadarkaa duraa yookaan elementarii jedhee qoodee gammachuu sadarkaa olii takka'u qualified happiness kan inni jedheen immootu kanneen akkamiifaa high culture aadaa sadarkaa olaanaarra jiru scientific knowledge beekumsa saayinsawaa ta'e takka'u kan saayinsii dandeeggarame intellectuality qindoomina creativity kalaqaa fi kan kana fakkaatan higher happiness or qualified happiness inni baanu san jechuudha. Kanaafu John Stuart Mill kan inni irratti xiyyeeffatu wanti tokko utilitarianism jedhamuudhaaf maal laala higher order quality happiness kuni greatest number idhaaf takka greatest people idhaaf yoo argame nyaatu fi dhuguu caalaa yoo kun argame baay'atus baatu waan sanii maal jedhana utilitarianism jedhan jechuudha. Although lower pleasures are what more gratifying, they lead to what pain when overindulged in. Although jedha ta'ullee jedha lower pleasures kuni gammachuun sadarkaa gadiirra jiran takka'u sadarkaa elementary nuti jennuun kun more gratifying jedha. Kan hedduu gratify si godhuudha hedduu si gammachiisuudha dheeraka sexualitiin faa dhugiitiin nyaanni fi akkasumas immoo boqonnaa fi kanneen kana fakkaatan wantoota hedduu gratify nama godhuudha takka'u satisfy si godhuudha. Kana waan ta'eef they lead to pain jedha isaan kun miidhaa fiduu danda'u jedha when what over indulged in yoo hamma ol kan fudhannu ta'e takka'u doozidhaa ol hamma nu barbaachisu ol yoo kan fudhannu ta'e fakkeenyaaf nyaata amma si barbaachisu ol yoo kan fudhattu taate dhiibbaa si fida dhugiitiin akkasuma sexuality illee akkasuma quunnamtii saalaa even maatii kee wajjin kan raawwattu yoo hamma raawwatuu qabdu ol kan ta'u taate si miidhuu danda'a. Akkasumas boqonnaan humnaa ol darbe takka'u daangaa darbe si miidhuu danda'a fakkeenyaaf hirriba sa'a 24 yoo kan raftu taate seeliin kee ni dadhaba. Seeliin kee akkasumas hojii idilee isaaf kennamu hojjechuu dhiisa. Fakkeenyaaf digestive systemiin ni dhaabbata. Yoo digestive systemiin hin gaggeeffamne seeliin keessaa 24 digestive systemii osoo hin gaggeessin yoo kan rafu taate sammuun kee energy hin argattu dalaguu hin dandeettu jechuudha. Kanaafuu overdose yoo ta'u taate dhiibbaa fidaa jechuudha. Kamtu lower pressure kuni kanneen armaan olitti himne kun jechuudha. Mill argued that the higher or more refined pleasures are what superior to what the lower ones. Mila akka John Stuart Mill ibsetti takka'u akka yaada John Stuart Millitti higherin takka'u more refined yookaan qualified pleasure kan jennuun kanneen akka scientific knowledge intellectuality high culture fi creativity kuni superior to what lower ones like what eating drinking sexuality resting essentials titillation kan jennuun kuni jarri kunniin isaan xiqqaa kanarra warri higherii kuni superioriidha irra caaloodha kana jechuun qualifiedidha jechuun kan inni irratti xiyyeeffate kana jechuun. So in a short John Stuart Mill is argued that the qualified pleasure is superior than what the quantified pleasures. That means the higher or more refined pleasure is superior than the lower pleasure. It is better to be a human being dissatisfied than what a big satisfied. It is better to be what kanatu caalaa jedha ilma namaa dissatisfied ilmi namaa dissatisfied tahetu booyyee satisfied tahe caalaa jedha. Ilma namaa hin gammadin takkaa'u hin quufintu booyyee quufe caalaa jedha. Maaliif jennaan booyyeen maal irratti xiyyeeffata lower pleasure kanatu isaaf gaha kanneen akka nyaatu dhuguu sexuality resting essential kanatu isaaf gahaadha. Ilmi namaa garuu tana qofatti hin ajamu tanaaf hin uumamne nyaatu dhuguu fi sexuality qofaaf hin uumamne creativity ni isa eega. Scientific knowledge ni isa eeggata intellectuality ni isa eeggata higher culture ni isarraa eeggama. Kana malee ilmi namaa kan inni uumameef nyaatu fi dhuguu qofaaf miti. Garuu booyyee yoo kan laaltu taate beellada yoo kan laaltu taate greatest happiness isaanii takkaa'u mootuyyuu higher pleasure isaanii nyaatumaaf dhuguu resting kana sexuality kana malee kana ol scientific knowledge irraan eeggamu intellectuality irraan eeggamu akkasumas immoo higher culture irraan eeggamu. Kana waan ta'eef sababa kanaaf mammaisa kana kaa'ee jechuu Mill waan kana likitti addabaachuu qaba. It is better to be a human being dissatisfied. Ilmi namaa hin quufin takkaa'u ilmi namaa hin gammadin booyyee gammadee takkaa'u booyyee quufarra jira jedha. Kana jechuun booyyeen waan inni barbaadu lower pressure amma as keessatti ilma namaatiilleef laala.
ilma namaatiilleef lower pressure kenname booyyelleef kenname booyyen satisfied ta'e jechuudha. Ilmi namaa dissatisfied hin taane jechuudha malee maal eeggata gara maaliif deemu jira scientific knowledge intellectuality fi high culture of creativity itti deemu jira jechuudha ammallee hin quufne jechuudha. Higher order itti deemu jira. Kanaafuu ilma namaa hin quufiin kanatu isa caala hin quufne jechuun lachuu lower pleasure argatanii garuu higher pressure hin argan. Booyyen garuu higher pleasure isaan barbaachisu quufee ilmuma namaa higher pressure hin argatin ka lower pressure qofa qabu kanatu ammallee booyyee caalaa jechuu barbaadeeti. Akkasumas kan itti aanullee mammaaksuma akkasiitu jira beeyladumaan fakkeenya akkasii fudhate humans went to be truly happy ilmi namaa dhugumatti gammaduu barbaada gammachuu dhugaa san barbaada gammachuun dhugaa sun nyaatuu dhuguu sexuality resting fi sensuous titillation qofaan hin argamtu maaliin argamti gaafa scientific knowledge argatte gaafa intellectuality kan kee ta'e gaafa creativity fi high culture kan kee ta'e truly happy taate jedhamta malee lower pleasure qofa nyaatuu dhuguu sexuality fi kan inni fakkaatan qofa argachuun dhugumatti gammadan jedhamu jechuun ilma namaatiif true happy or truth happy gaafa higher pleasure argate malee lower pleasure miti jechuudha. Beeyladaaf garuu truth happy isaanii maa inni lower pleasure argachuu san jechuudha. They went to lower pleasures but also at a deeper friendship, intellectuality, ability, culture to create and appreciate art, knowledge, wisdom jedha. Laal ilmi namaa jedha they went lower pleasures ilmi namallee akkuma beellada lower pleasures ni fedhaa jedha osoo isan argatin gara hayiitti ce'uu hin danda'u isaas ni fedhaa jedha ta'ullee jedha also ammas maal fedha jedha hariiroo gadi fageenya friendship gadi fageenya intellectuality gadi fageenya intellectual ability gadi fageenya dandeettii qindoominaa gadi fageenya culture aadaa to create and appreciate artii wahii takkaa'u kalaqa wahii kalaquu fi akkasumas immootu ittiin maal ta'u dinqisiifamu beekumsaa fi akkasumas immootu hayyummaas ni fedhaa jedha kana jechuudha kan inni ittiin gammadu malee sun qofti ilma namaa gammachiisu gahaa miti jechuudha. Hence the quality of higher pleasure is better kanaafuu jedha quality'n higher pleasure suni betteridha barbaachisaadha jedha kun according to John Stuart Mill jechuudha. But what is better pleasure ta'ullee better pleasure'n kanniin keessa higher pleasure kana keessa kamii takkaa'u pleasure kana keessa kamtu betteridha jedha. The formula comes is happiness is not life of rapture but moments made by what pains and pleasures jedha laal. The formula comes formula waan kanarra dhufu jedha gaafii kanaaf deebii ta'u happiness is not life of rapture jedha. Happiness in life rapture takkaa'u life amma dhohuu miti jedha takkaa'u life itti fufaa akka tokkootii miti jedha but moments made by pains and pleasures ta'ullee jedha momentiin takkaa'u haalichi jireenya kun maaliin kan guutameedha gammachuu fi gaddaan kan guutameedha jedha. Mill is clearly pushing the boundaries of concept of pleasure by what emphasizing higher qualities such as knowledge, intelligence, freedom, friendship, love, health, and etc. Milling kuni clearly pushing kan inni godhu kan inni qulqullinaan takkaa'u qajeelotti push godhu dhiibu boundaries of concept of pleasure daangaa conceptii takkaa'u waa'ee pleasure tanaa jedha maal irratti xiyyeeffachuudhaan by emphasizing higher qualities higher quality pleasure irratti takkaa'u higher quality happiness irratti xiyyeeffata jechuudha maal irra caalaa lower pleasure caalaa higher pleasure irratti kan xiyyeeffatudha jedha. Isiisanii jechuudha ta'e inni barbaadu quality over quantity means higher pleasure over what lower pleasure jechuu barbaade jechuudha. Such as what knowledge is one of the examples of higher pleasure, intelligence is like that, freedom is like that, friendship is like that, love is like that, healthy etc are like that, creativity, high culture and etc are the best example of what higher quality of happiness or higher pleasure which John Stuart Mill emphasized on. In fact, one might say that his litmus test for happiness really has what little to do with actual pleasure and more to do with what non-hedonic cultivated state of
mind jedhanii fact. One might say namni tokko jechuu danda'a jedha dhugumatti that is litmus test for happiness. Litmus inni happiness test godhuudhaaf adda baasuuf qabu really has little to do with actual pleasure. Actual pleasure icha jiru wajjin raawwachuudhaaf baay'ee xiqqaadha jedha actually. More to do with non-hedonic irra caalaa tan inni happiness irratti xiyyeeffatu har litmus tana caalaa maal irratti xiyyeeffata jedha more to do with what litmus inni qabu kuni kana caalaa higher pleasure kana caalaa maal irratti xiyyeeffata with non-hedonic cultivated state of mind. Non-hedonic means what? Quantity over quality, the reverse of this one. Lower irratti xiyyeeffata jedha litmus isa. Kanafu Johann Startemil, the third type of utilitarianism, which is called as quality over quantity kan jedhu haala kanaan ibsee kanaafuyyuu gosa sadaffaa utilitarianism karaa kanaan xumurree jirra. Gosti afraffaan utilitarianism act and rule utilitarianism kan jedhamudha. Inni kun gosa utilitarianism lama ofirratti qabee jira. There are two types of utilitarianism which is hold on or hold together or combined as a one, such as act utilitarianism and the rule utilitarianism. Act utilitarianism is also another type of utilitarianism, and the rule utilitarianism is also another type of utilitarianism, but we combine those two utilitarianism as a one. In applying the principle of act utilitarians, Bentham say we ought to apply the principle to all alternatives. In applying the principle of act utilitarianism, amma asirratti waan jechuu barbaade act utilitariansii kana yoo apply gochuu barbaanne rule yoo son taane act kana yoo apply gochuu barbaanne Bentham asirratti shoora wayii taphatee jira. German Bentham maal jedhe yeroo act utilitarianism kana apply goonu takka hojiirra oolchine yookaan dalageessinu maal jedhe we ought to apply the principle to all alternative jiru situation jiru filannoo qabnu hunda irratti gocha san maal gochuu qabna jedha apply gochuu qabna jedha. If the action that we apply on all alternative is produce a greatest happiness for a greatest number, then that action is considered as right according to what? Act utilitarianism. Jedhe haala saniin ibsa jechuudha. Kanaaf act utilitarianism argues that an act is right if and only if it results. It means the action that we apply results or produce in as much good as what? Any available alternative. Akka warra act utilitarianism jedhanitti maal jedhani gochi tokko sirriidha kan jedhamu yoo maal ta'e qofaadha filannoolee qabnu takkaa'u haalota qabnu san hundarratti gocha san apply goone gochi sun haala nuti irratti apply goone takkaa'u situation takkaa'u alternative jiru kan nuti irratti apply goone san hundarrattu resultii gaarii kan maddisiisu yoo ta'e namoota hedduuf happiness hedduu kan maddisiisu ta'e yookaan kan kennu ta'e gochi sun maal jedhama jedhanii sirriidha jedhamanii sirriidha jedhu jechuudha warri act utilitarianism. One problem of act utilitarianism is that rakkoo takka qabu warri act utilitarianism kun rakkoon isaanii takkittiin sun maal jenna that we cannot do necessary calculation to determine which act is the correct one in each case. For often we must act and quickly. Rakkoo warri kun qabu akkami alternative jiru hundarratti gocha san apply godhanii greatest happiness for greatest number alternative jiru hundarratti produce godhuudha malee alternativeota nuti irratti gocha san apply goone keessaa keezii kam irratti takka alternative kam irratti gochi suni greatest happiness for a greatest number kenne takkaa'u mootiyu fide kan jedhu hilaalanii jechuudha. Kana calculate gochuu hin danda'a. Takkaa'u kana calculate gochuun hin barbaachisu. Isaan salphumatti gochicha alternative jiru hundarratti apply godhanii greatest happiness for greatest number kennuu fi kennuu dhabuu isaa qofa laalan malee keezii kam keessatti irra caala wal caala ka happiness fakkeenyaaf alternative tokkoffaa keessatti
greatest happiness in 50 ol yoo kan jennu taate alternative tokkoffaa keessatti 60 ta'uu danda'a. Alternative lammaffaa keessatti aktiin sun 70 ta'uu danda'a. Alternative sadaffaa keessatti 80 ta'uu danda'a. Martuu 50 ol ta'uu qofa laalan malee isaan reenjii greatest happiness jedhamu sanii ol ta'uu laalan malee alternativeota jiru takkaa'uu keezota jiru kana keessa keezii kam keessatti greatest happiness hunda caalaa greatest happiness kam irratti produce godhe takkaa'uu kam irratti kenne waan jedhu calculating godhan yookaan ilaalanii jechuudha. So rules of thumb are what practical examples jedha. Kanaafuu rule of thumb practical example active utilitarianism kanaatti jechuudha. Don't lie hin sobin jedha. Keep your promise bakka hin sobin waadaa kee eegi takka waadaa kee kabajedha. However, right act is what still that alternative which results in most utilitarianism jedha. Ta'ullee jedha. Right acting ammaan tanallee aga ammaatti still that alternative akka alternative ni suni filatamaadha. Which what results in most utilitarianism alternative most utility kenne suni gocha alternative sanirratti most utility kenne tanan gochi suni gabaabumatti maal jedhama alternative jiru hundarratti kenne tananiin right act jedhama jechuudha akka warra kanaatti. The second problem with active utilitarianism rakkoon lammaffaan active utilitarianism qabummoo maali that it seems to what fly in the face of what fundamental intuitions about what minimally correct behavior. Ammallee rakkoon lammaffaan active utilitarianism kun qabu maal fakkaata jedha. One phase of fundamental intuition waa'ee maalirratti about minimally correct behavior jechuun amala minimally correct behavior jechuun amala xiqqoo isii sirrii ta'e amala xiqqoo isii fakkeenyaaf wanti sun akkuma reefsin hin jedhe san reenjii pleasuriin itti madduu qabu sanii ol tare taanan minimally correct behavioriin tokko jiraat taanan minimally correct behavioriin sun hundi maal jedhamee beekama right act jedhama jechuudha isaan baratti. Kana waan ta'eef rakkoon isaanii rakkoo tana lamaan qaba. Kanaafuu rakkoolee gurraachee tana lamaan hin dagatinaa barreessin hin jedhe qormaata irratti. Inni lammaffaan rule utilitarianism kan jedhamudha. An act is what right if and only if it is what recorded by a rule whose what acceptance would what lead to greater utility for society than what any available alternative. Kun ammoo alternative allaalu maal laala society laala. An act is right gochi tokko sirrii kan jedhamu if and only if yoo ta'e qofaadha. If it is what recorded by a rule inni sun seera barbaachuun takkaa'u seera irraa eeggamu saniin seerri isarraa eeggamu san whose what acceptance would lead to greater utility. Fudhatamiinsi seera sanii gochi sun seera guutee seera guuttate san wajjin fudhatamiinsi gocha sanii yoo greater utility for society hawaasaaf greater utility yoo kan kennu taate any available alternative osoo hin taane alternative matakka irratti ruulii isaa hordofee gochi tokko seera isaa hordofee seera isaa ka hordofe takka seera isarra barbaachisa isarraa eeggamu san waliin fudhatamiinsi isaa hawaasa biratti greater utility hawaasa biratti fudhatamee hawaasaaf greater utility kenne taanaan alternative matakka keessatti wanni available alternative hundarratti apply goona jennuuf hin jiru jechuudha. Maal qofa isarraa hin tokkoffaa gochi sun seera isaa guuttatu seera isarraa eeggamu guuttatu seera san erga guuttatee booda seera guuttatsan waliin seera san wajjin hawaasa biratti fudhatama argatee hawaasa biratti immoo greater utility hawaasuma tokkollee kenne taanaan wanti nuti alternative jiru hundarratti finne apply goonuuf hin jiru jechuudha. Kanaafuu alternative availability alternative hin barbaachisu jechuudha keessatti alternative jirurraa deemnee gochi sana apply gochuun nu barbaachisu seericha qofa gochi guuttatuudha erga seera guuttatee mootu hawaasa biratti seera isa wajjin fudhatama argatu erga fudhatama argatee mootu hawaasuma saniif hawaasa seera sun biratti fudhatamee greater utility kennuun qofti gahaadha jechuudha. Keezii biraarratti waan apply goonuuf hin jiru. Human beings are rule following creatures. Ilmi namaa uumama ilmi namaa uumama seera hordofuudha takkaa'u seera masakamuudha seeraaf bitamuudha jedha. We learn by adhering to the rules of given subject. Nuti maal barre jedha nuti ni barra jedha. Maal barre nuti by adhering to rules of given subject seera subject tokkoof takkaa'u dhala namaa tokkoof kenname
hordofuudhaan baramne jedha nuti. Whether it is speaking a language, afaan haasawaa ta'uu seerri sun, driving a car, makiinaa oofurratti haa ta'u, dancing irratti haa ta'u, seera hordofnu qabna jechuudha. Takkaa'ummotu seera itti adheertaanu qabna, itti hidhamnu qabna jechuudha. Takkaa'u akka gaadiitti fayyadamnu qabna. We want to have a set of action guidelines rules by which to live. Nuti kanaafuu tuuta maalii qabaachuu qabna? Set of action guiding rules. Tuuta takkaa'u qindoomina hojii kenna ajaju. Takkaa'ummotu gocha nuti raawwannu qajeelcha nuu kennu qabaachuu qabna jedha kan ittiin jiraannu. Ilmi namaa jiraachuuf gocha wayii raawwata. Gocha wayii raawwatuuf immootuyyuu seera ittiin raawwatu kan isa ajaju. Gocha san irratti keessa qajeelchu qabaachuu nuti kana qabna jedha. The act utilitarian rule to do that the act minimize utility. Kanaafuu jedha to do the act that maximize utility. Kunis akkuma act utilitarian ruling kunillee maaluma utility maximize gochuudha. Garuu mootu alternative hundarratti osoo hin taane alternative takkitti irratti greatest utility argate taanaan bakka gahaadha jechuudha. Is to general for what? Most purposes jedha. General for most purposes jedha. Often we need to specific rule prescribing truthfulness that passes what? Test of rational security. Kanaafuu ilmi namaa kamuyyuu maaliif prescribe ta'uu barbaada? Truthfulness idhaaf dhugummaadhaaf that passes test of rational security. Nageenya positive ta'e tokko keessa darbuudhaaf seera wayitiin masakamuu barbaada waan ta'eef jechuudha ilmi namaa. Kanaafuu gosni afraffaan utilitarianism act and rule utilitarianism kan jedhamudha. Act and rule utilitarianism kun utilitarianism lamatu walitti dhufe act fi rule dha. Act maal jedha? Gochi tokko sirrii kan jedhamu yoo alternative jiru hundarratti gocha san apply goone gochi sun alternative hundarrattuyyuu greatest pleasure for greatest number kenneedha jedha. Kun immootuyyuu maal jedha? Rule utilitarianism immoo gochi tokko sirriidha kan jedhamu gochi sun seera isarraa barbaachisu guuttatee seera isa wajjin hawaasa tokko biratti fudhatama argate hawaasa biratti fudhatama argate saniif greatest happiness kenne taanaan alternative jiru hundarratti apply gochuun nurraan barbaachisu san qofa guunnan hawaasa seera isa waliin bira fudhatame biraaf san qofaaf greatest happiness kenne taananiin gochi sun sirrii jedhama jedhanii haala kanaan ibsanii jechuudha. Kanaafuu utilitarianism kun weaknesses qaba akkasumas strengths qaba. Strengths isaa gurguddoo sadiitu jira. Sadan san waliin laallee akkasumas disadvantage takka weaknesses isallee gabaabsinee ari'aa nuufixaa waan jettaniif highlight isinii godhe dafee chapter kana isinii xumuraa jechuudha. Ijoolleen qormaataaf dubbachaa jira waan jiraniif jechuudha. Kanaafuu utilitarianism kun strengths takkaa'u cimina gurguddoo sadi qaba. This utilitarianism has three very positive features or three strengths such as the first strength of utilitarianism is what? Attraction or strength is what? That it is what? A single principle. Inni principally qeenxedha tokko. Principally garagaraati miti seera garagaraati seera tokko. An absolute system dhugaati with what? A potential answer for every situation. Haala kamiifuyyuu deebii quubsaa kan qabudha jechuudha. Sistema haala kamiifuu deebii quubsaa qabu. Takkaa'u sistema dhugaa kan haala kamiifuu deebii quubsaa qabudha. Ittiin bulmaata tokko takkaa'u qeenxedha. Takkaa'u mootiyyuu dambii yookaan qajeelfama tokkodha. Akkasumas sistema dhugaa kan situation kamiifuu haala kamiifuu rakkina kamiifuu deebii mataa isaa danda'e kennuudha jechuudha inni tokkoffaa. Inni lammaffaan immoo the second strength kan dubbifta waan ta'eef. The second strength is what? The utilitarian seems to get what? To a substance of morality. Inni kun substance morality ti. Strength lammaffaan isaa substance morality takka kana jechuun party morality ti qaama morality ti jechuun qaama hamileeti. Kanaafuu barbaachisaadha jechuudha. It is not what? Merely formally system. Inni formally systemii qofaa miti jedha hamileelleedha waan ta'eef. That simply sets broad what? Guidelines but offers no principles. Kanaafuu inni kun formally systemii miteedha. Formally systemiin ka akkam simply sets broad guidelines qofa ka qabu. Ka maal of keessaa hin qabne no ka principle of keessaa hin qabne laala. Garaagarummaan formally systemii fi morality adda adda. Maalif utilitarianism morality the substance of morality. Substance of morality jechuun kan maal of keessaa qabudha kan principle of keessaa qabudha. Garuu formally systemiin kan maal of keessaa hin qabnedha
kan salphumatti broad guidelines bal'aa ta'e ka garuu maal of keessaa hin qabne offers no principle kan of keessaa hin qabnedha formally systemii. Kanaafuu utilitarianism formally systemii kanaa miti jechuudha. Maalidha maleen substance of morality. Substance of morality means which offers what principles. It is one principles as we see on the first strings of utilitarianism. Inni sadaffaan immoo maal jenna? The third string is what? It is particularly well suited to what? Address the problem of posterity, namely preserving resources scarcity for what? Betterment of futures. Kanaafuu inni kun particularly well suited kan sirriitti qindaa'edha, kan sirriitti tumamedha. Maal gochuudha? To address the problem of posterity. Rakkoolee uumamteef takkaa'u rakkoolee ni taamti jedhamee gara fuulduraatti yaadamuuf deebii quubsaa qabatee kan jirudha, kan sirriitti qindaa'edha jechuudha. Namely what? Preserving resources scarcity. Fakkeenyaaf problem of posterity kan jennuun sun kanneen akkamiifaa? Preserving resources scarcity. Resources scarcity takkaa'u hanqina qabeenya uumamaa gara fuulduraatti ni uumama jedhamee yaadamulleef deebii gahaa kan kennuudha jechuudha. Kuni cimina maalitii? Utilitarianismiiti. Dadhabinni utilitarianismii takkaa'u qeeqni utilitarianismii immoo kanneen armaan gadii tokkoffaa irratti problem is formulating utilitarianism isuma. Utilitarianism matana formulate gochuu irratti rakkoo qaba, nama dhiba, namatti ulfaata. Kanaafuu isuma kana utilitarianism kana formulate yeroo gootu si dhibuun weakness isaati, disadvantage isaati takkaa'u qeeqni qabuudha, ni ulfaata isii tana set gochuudhaaf jechuudha utilitarianism. The first set of problems occurs in very formulation of utilitarianism. Utilitarianism tan uumuu keessatti rakkoo hamaan nama mudatan ni ulfaata. The greatest happiness for the greatest number. Eeka utilitarianism maal jedha? Greatest happiness for greatest number dha jedhami. Gocha akkanaa kan argachuun ni ulfaata. Gocha namoota hedduuf happiness hedduu oomishu kana takkaa'u kennu kan argachuun ni ulfaata. Kanaafuu kun rakkoo isii uumuu irratti jiru keessaa takka jechuudha. Kanaafuu notice that we have two greatest. As keessatti wanti kun ulfaataa ta'eef maali? Greatest one greatest jettu lama qaba. Tokkoffaa greatest nu qabnu lamaan sun tamiif tam things in this formula. Formula kana keessatti greatest tu waa lama of keessa qabdi. Lamaan isin of keessa qabdu. Formula Armanoli kana keessatti formula Armanoli sun kam? The greatest happiness for the greatest number ta'etu keessatti greatest lama of keessa qabdi. Greatest tokkoffaan happiness. Greatest lammaffaan number. Number illeen hedduu ta'uu qaba. Happiness illeen immoo guddaa ta'uu qaba jechuudha. Ni ulfaata jechuudha gocha akkanaa kana argachuun. Gochi gariin happiness in isaa serkaa xiqqaateet nambarii hedduuf kenna. Gariin happiness guddaa si oomishee nama hedduuf si kennuu dhabuu mala ni ulfaata jechuudha. Kanaafuu isimatana utilitarianism tana formulate gochuun ni ulfaata. Kun rakkoo tokkoffaadha jechuudha. Fakkeenyaaf rakkoo kana laaluu dandeettanii. Suppose that I am offering ka jettu kana example tan dubbiftanii namni kun time itti fayyadama. Fakkeenyaaf Abbabaan kiiloomeetira dheeraa daqiiqaa 31 keessatti deeme. Namtichi sadaffaa irratti jiru Obaangaan kun immoo yeroo gabaabduu keessatti kiiloomeetira tokko deeme. Yeroo gabaabduu keessatti fiige kan. Kun immoo yeroo kennamteef keessatti kiiloomeetira dheeraa. Kamiif badhaafni kun kennamaa ka jedhu ni ulfaata jechuudha. Greatest happiness for greatest number kennu namatti ulfaata jechuudha. Kanaafuu complexidha jechuudha formulating great. Lammaffaa irratti immoo comparative consequences objectionin weakness inni qabu. Inni sadaffaan immoo consistence objection to what? Rule utilitarianism. Consistent objection isaa takkaa'u kaayyoon isaa consistency qabaachuu irratti takkaa'u qindoomina qabaachuu irratti rakkina qaba. Logical limitation qaba jechuudha. Maal ta'uu qaba? It must either become deontological system ta'uu qaba yookiin immoo transform itself into what? Active utilitarianism ta'uu qaba. Rule utilitarianism waan barbaachiseef hin qabu. Yookaan deontologically jala galuu qaba yookaan maali active jala galuu qaba malee ruling kun kophaatti ta'uu hin qabu. Consistency hin qabu jechuudha. Kanaafuu rakkoon sadaffaan isaa weaknessin sadaffaan isaa tana weaknessin afraffaan isaa mootu no rest objection. No rest objection jechuun according to utilitarianism one should always what? Do an act that promotes the most utility. Bakka ati boqonnaan qabdu. Jechuun kaayyoo kee kana galmaan ga'uuf kaayyoo utilitarianism kana galmaan ga'uuf barbaada boqonnaa argachuun qabdu boqonnaa siin kennu. Maaliif jennaan one should always do namni tokko yeroo kamuu dalaguu qabaa jedha. An act that promotes that most utility. Takkaa'u greatest utility, greatest happiness, greatest number if gocha kennu kana barbaadee soixee argachuudhaaf yeroo hunda laffa'uu qabda jedha. Kanaafuu boqonnaa dhabuun weakness isaa afraffaadha. Inni shanaffaan immoo publicity objection. Objection isaa ta'u publicity miti takkaa'u
kan uummataaf wanti ta'uu miti jechuudha. It usually taught that moral principle must be known to all. Maal jedhee yaada jedha moral principle must be known to all. Hundaafuu ibsamuu qabaa takkaa'uu beekamuu qabaa hundi beekuu qabaa jedha. Moral principle maaliif kaayyoon isaa hawaasa gammachiisuudhaami moral principle fayyadamuullee hawaasa beeksisuu qabaa jedha. May freely what obey the principle. Hawaasni sun immoo freely maal ta'uu qabaa jedha principle san kabajuu qabaa jedha. Kabajuu danda'a kabajuu dhabuus danda'a jedha. But utilitarians hesitate to what recommend that everyone act as a utilitarian. Ammallee utilitariansonni warri utilitarianism kanarra dalagaa hesitate ta'u ni saalfatu takkaa'u itti qaanfatu maal gochuu hawaasa takkaa'u nama kamuu recommend gochuu irratti maal akka inni dalagu akka namtichi sunni akka utilitarianitti dalaguuf gocheessa qajeelcha kennuuf irratti takkaa'u ajaju irratti inni qaanfatu ni sodaatu jedha. Kanaafuu publicity irratti rakkoo qaba inni Jaffaan immoo relativism objection qaba. Objection isaa relativism dha. Kana jechuun sometimes people what accuse utilitarianism of being relativistic because it seems to what endorse different rules in different societies. Kanaafu nama irratti garagaraa jechuudha. Namni gariin rule utilitarianism kana filata, namni gariin active filata, namni gariin immoo quality over quantity, namni gariin quantity over quality filata. Kanaafu objection isaarratti maaltu jira relativism jira nama irratti garagarummaa qabaachuudha jechuudha. Inni bro inni Jaffaan immoo criticism of what the ends justifying immoral means. Ammallee qeeqa maal irratti qaba ends justifying immoral means. Indimmaan isaa kun takkaa'u consequence inni fidu kun maal justify gochuu danda'a jedha immoral means justify gochuu danda'a jedha. Kunillee qeeqa jiruudha jechuudha. Maaliif jennaan indii laalla jennee mire indii qofa yoo kan laalu ta'e indiin nuti laalle kun immoo immoral means fiduu danda'a jedha. Takkaa'u moraalii kasilaa ibsuu qabu moraalii dhiisee moraalii yeroo itti ibsu jira jedhee asillee qeeqama. Inni biraan mootu inni dhumaa takkaa'u inni torbaffaan the laying objection. Laying objection jechuun William D. Ross has what argued that utilitarianism is to be what rejected because it leads to what the counterintuitive endorsement of what laying when it serves the greatest good jedha. But where laying will what clearly promote utility without an kijiballe fakkeenyaaf kijiba objection maalii qaba kijibaas qaba namni tokko fakkeenyaaf sobaan laying will what clearly promote utility without what undermining the general adherence to rule we simply out to lay. Salphumatti sobumaan qofa osoo seera silaa nurraa eeggamu takkaa'u seera gochichi keenya suni nurraa rikoor godhuun guutiin seericha san cabsinee karaa sobaa fayyadamuudhaan utility hedduu takka yoo promote kan goonu ta'e argamsiisnu ta'e akka sanittis utilitarianism jedhama. Utilitarianism adda baasuu hin danda'u waan ta'eef kanaafuu namni soballeen greatest happiness for greatest number kennuu ni danda'a jechuudha. Ruulii isaa eeggatu dhiisee ruulicha cabse jechuudha. Kanaafuyyuu kuni criticism isaati inni itti aanu mootuyyuu maal jedha 3-step action formula jedha. Kanaafuu utilitarianism tana construct gochuudhaaf takkaa'u isii tana hojjechuudhaaf step gurguddoo sadi keessa tara. Step gurguddoon sadantuun tokkoffaarra on the basis of what I know. Ani maal beekuu qaba waan ani maal beekaa waan jettu irratti xiyyeeffatu kana bu'uureffatu qabna. This means I must project the consequences of each alternative option open to me. Bakka alternative qabu kan naaf kenname san hunda isaatu tokkoon isaa maal irratti hojjechuu qaba projectii maali consequence takkaa'u result isaa indi isaa hojjechuu qaba. Taking different kinds of action gochoota garagaraa fudhachuudhaan takkaa'u fudhachuu dhabuudhaan maal irratti hojjechuu qaba consequence inni oomishu maal beekuu qaba jedhee gocha hojjechuu qabu san maal hojjechuu danda'a jedhee ka hojjechuu danda'u san consequence isaa baasuudha yookaan result isaa baasuu. This means indi isaa laaluu jechuudha. Inni lammaffaan immoo calculate how much happiness erga result isaa laalte mootu happiness isaa hangame happiness isaa safarta or balance of happiness over unhappiness. Balancing happiness inni qabu caalamoo unhappiness isaatu caala kana jechuun pain isaatu caalamoo pleasure isaatu caala yookaan happiness isaatu caala kan jedhudha. Compare and contrast goota. Sadaffaratti mootu select that action which on balance keessama ka balance irra jiru ka balance keerra ol isaan filatta kana jechuun will produce what the greatest amount of happiness for greatest number of people affected. Kan greatest happiness in greatest number idaf oomisha keessa laalatta jechuudha.
unhappiness namoota hedduuf maddisiisan irra jechuudha. Kuni steepii sadeen utilitarianism ittiin formulate goonu takka construct goonu jechuudha. Inni dhumaamootu principle inni hordofu. The general principle of utilitarianism is as a general the principle which is the theories of utilitarianism or utilitarianism is used as a fundamental principle is known as what? Principle of utility. Principlein akka bu'uuratti takkaawu mootiyyuu akka waliigalaatti utilitarianism fayyadamu maal jedhama? Principle of utility jedhama. The moral right action is what? The one that produces the best overall consequences is what? Regarding to the utility or welfare of all what? The affected parties. Partota miidhame saniif welfare takka utility guddaa gochi consequence isaa kennuu danda'e gocha akkamii jedhama? Morally right jedhama. Kanaaf principle kanarratti hundoofne gochi tokko sirriidha yookaan sirrii miti jennee qoonnaa jechuudha akka warra utilitarianismiti. Jarmi Bentham's slogan. Slogan takkaa'u dhaadannoo tokko kaayee asirratti German Bentham wanti kana jalatti principle kana jalatti dhaadannoo isaa maal jedha? The right act or policy is the one that causes the greatest happiness of greatest number. Dhaadannoon German Bentham kun kaayee maal jedha? Right acting takkaa'u gochi sirrii takkaa'u imaammanni sirrii jedhamu tokko the one that causes kan sababa ta'e jedha. Maaliif the greatest happiness dhaaf gammachuu hedduudhaaf of what greatest number gammachuu hedduu namoota hedduu kennuudhaaf kan sababa ta'etu sirriidha gocha san ta'etu sirriidha takkaa'u imaammata san kennetu sirriidha jedhee haala kanaan ibsee. Kanaafuyyuu amma Agoosti 5ffaan utilitarianism altruism kan jedhudha jechuudha. Paartii kenna 5ffaarratti gosa utilitarianism isa 5ffaa altruism jedhuun kan walitti deebinu ta'a. Hanga sanii walitti deebinu galatoomaa nagaan nuuf turaa isiniin jechuun barbaada. Paartiin itti aanu dafee akka isin bira ga'u yoo barbaadan hadaraa keessan chaanaalli kennamiti keessanii waan ta'eef chaanaala keessan guddifachuun isinirra jira. Share, like, subscribe, comment gochuu hin dagatinaa jechuun dhaamsa keessanis dhaamsa kootis ammas irra deebee galatoomaa nagaan nuuf turaa isiniin.